Harargee yaa Harargee biyya jaalalli akka citaatti margee ja Oromoon jiddugalaa yeroo yeedaloodhaan gungumu. Lafa bu'uura aartii fi qabsoo biyya waraabessaa fi sareen lafee takkarraa waliin foon nyaatan. Biyya hayyoota qubee bocanii fi sirna barreeffama afaan Oromoo kalaqanii saba kanaaf burqisiisan. Lafa qabsoon bilisummaa Oromoo keessaa dhalatee fi rasaasni maqaa qabsoo bilisummaa Oromootiin yeroo jalqabaatiif keessatti dhuka'e. Harargee yaa Harargee biyya jaalalli akka citaatti margee ja Oromoon jiddugalaa yeroo yeedaloodhaan gungumu. Lafa bu'uura aartii fi qabsoo biyya waraabessaa fi sareen lafee takkarraa waliin foon nyaatan. Biyya hayyoota qubee bocanii fi sirna barreeffama afaan Oromoo kalaqanii saba kanaaf burqisiisan. Lafa qabsoon bilisummaa Oromoo keessaa dhalatee fi rasaasni maqaa qabsoo bilisummaa Oromootiin yeroo jalqabaatiif keessatti dhuka'e.